Uummanni ati addaa maqaa keessattu akkana ta'ee jettee tuttuqte baga tuttuqte. Annaa taateetta. Maaliif jennaan diqqoo diqqoo rafna kaa. Diqqoo rafni of dagan baga nuu dammaskite. Baga nuu kaafte. Ishoo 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 galatoomi ani immoo sin galateeffadha akka gaariitiin si galateeffadha. Maaliif jennaan yookiin tun beekin qubatti keesse yookiin beekaatuma qubatti keesse waan bakka ati dhaqaa jirtu himte bakka eegereetu silaa kanarra carraa argatte kanarra hiree argatte kanarra bal'ifatte kanarra bakka dhaqatu naaduraa bareedaa argatte keesse ijatti kaayyatte iddeetti dhaqaa jirtu sii gala yookiin immoo jennaanii dhugumatti ani saba kanaaf yaadda jedhee illee yaadutu saba kanaa yaadde bara amantiifis ni yaadda jedhee ta'e yaada gama kootiin. Gama kootiin bara kana keessa ijoollee haasawwan na jalaa makate waan arganne keessaa nu jalaa dhabamsiisuu hin qabu gaa fakkeenyaaf majliisa waggaa meeqaa waggaa 22 gaafa Tigiree ijoollee keenyatti murtaa'u majliisa hadha of danda'ee dhaabatu ijaaramee jira kanas beekaa. Labsii adda addaa kan maqaa amantiitiin nu baasuu danda'u. Labsii adda addaa kan maqaa islaamaa bakka bu'ee haasa'uu danda'u. Kanillee nuti amantiillee gargaarree bakka tokkoon ga'annaa sabummaa kanallee rurkatti waa tokko hin godhanu jennee abdannu bara kana keessa arganne bara kana keessa waan argannes nuti ummata adiliidhaa deemu. Adiliidhaa dhugaadhaaf deemna miti eddeen dhugaa dhugaa dhagaa liqimsi. Akka islaamaatti naasaa jira sii kanammoo. Akka islaam dhiifama naa godha. Akka islaamaatti yeroo naasa'u islaama moggaafataa jira malee uummanni biraa moggaafataa hin jiru. Maa jedhu maqaan maqaatti himtuu maaliif jara qusattee nu qofatti qubaa deeffattaan immoo nin jedhaa jiru. Maa isinis hoo iddeen qabanu hin jiru hoo isinis hoo bukoo keessantu yoo jira as qofatti quba qabuun maal baasaa miti. Nullee garuu uummata gaggaariitti hidhanne jedheen fudhadhaan. Hangama kootti. Uummata gaggaariitti hidhanne. Waa tokkollee ta'u Muhammadummaan keenyaan silaa waa tokkollee jechuun qabdu turte. Sila akka kootiitti tungursaa kan kee ta'e maalan jedhee si gadhiisaa maqaa ofitti deebi'uu jalqabdaniittu galataa olaanaa.